Jaalala baadiyyaa. Jaalala baadiyyaa. Jaalala baadiyyaa. Ishee gadi qabaadhaan dhoksaa wal jaallatan. Yoo wal argan gammachuu, wal dhannaan maraachuu. Jaalalli baadiyyaa namaan kennu obsa. Ayii ayii yaa mi'eenya isaa yaa jaalala dhoksa. Abbaan kee baati kee maaliif si eeganii an dhufeen jira maal qabaa yaadaloo as bahiifoo. Yeroo laga deemtu jaarkaa waliin dhaati muudiidhaan si waamti yookaan daa'immanitti ergaa sitti dhaamti. Atis yeroo ishee waamtu atis ni siiskita yoo obboleessi kee maa inni siin jedhe rukuttee fiiskita. Suuta jedhii kootu waliin mari'annaa an dhufeen jira maalumaa yaadaloo as bahiifoo. Akka hin beekamneef lachuu ni dhokfatu yoo walitti aaranis taraa wal gorfatu. Ishee bira deemuuf ati wayyaa hidhattaa yeroo maatiin dhowwu ati du'a filattaa. Yeroo maatiin isheetu qaama keetu hollata. Ishee immoo jaalala keetu hirriiba ishee dhorkata. Yeroo lo'ee dhufu wal bira dhaabbattu an dhufeen jira maalumaa yaadaloo as bahiifoo. Osoo akka isheetii daqiiqaaf sin dhabdu dhugaan si jaallatti tasuma sin sobdu. Atis dhabuun feetu yeroo hunda daawwatta utuu kiisii siif lixxe kiisii kan kee kaawwatta. Silas silas yoo jaalala baadiyyaatti hafe anis dura achitti takkaa yoo marrafe. Yoo dubbiin jaabaate wal fuudhannee bannaa an dhufeen jira maal qabaa yaadaloo as bahiifoo. Bakka maatiin ishee deeman ishee dursitee beekta yoo isheen laga deemte karaa irratti eegda. Isheen qoraan deemnaan muka yaabdee ilaalta yoo maatiin sitti dhufe kophee kee gattee kaatte. Abbaan kee baati kee maaliif si eeganii an dhufeen jira maal qabaa yaadaloo as. Maatiin ishee yoo sitti dhufu utuuti haasofsiiftu dacheen gad siin hin lixxu samiinis ol sin fuutu. Amma jaalalli hin jiru namni jaalalaaf iyya anaa nyaatu jaalalaa yaa jaalala baadiyyaa. Maqaa koo barbaannaan Neeymaariin jedhama. Sheer laayik gochuudhaan hunduu nu gargaaraa. As bahiifoo. An dhufeen jira maalumaa yaadaloo as bahiifoo. Maaluma hojjetaa daftee gadi hin baatu an dhufeen jira maalumaa yaadaloo as bahiifoo. Yeroo lo'ee dhufu wal bira dhaabbattu an dhufeen jira maalumaa yaadaloo as bahiifoo. Namoota waan beeku maaloo madaa quba an dhufeen jira maalumaa yaadaloo as bahiifoo. Keegabbannee jiru yoomiyyuu naa quba an dhufeen jira maalumaa yaadaloo as bahiifoo. An dhufeen jira maalumaa yaadaloo as bahiifoo. An dhufeen jira maalumaa yaadaloo as bahiifoo. Asii achiin deemaa dallaa keessaan jala an dhufeen jira maalumaa yaadaloo as bahiifoo. Atoo gadi hin baane maalaan argee gala an dhufeen jira maalumaa yaadaloo as bahiifoo. Fuluma keelala annu feenjira maaluma yaadado asmaifu. Sinjere odufe adara jaalala annu feenjira maaluma yaadado asmaifu. Abbaan baati kee maaliif si eeganii annu feenjira maal qabaa yaadado asmaifu. Akka ollaa ifaa magariisiisanii annu feenjira maaluma yaadado asmaifu. Suuta jedhii kootu waliin mari'annaa annu feenjira maaluma yaadado asmaifu. Yoo dubbiin jaabaate wal fuudhannee bannaa annu feenjira maal qabaa yaadado asmaifu. Quuqama jaalalaa, quuqama jaalalaa anaaf si wal baruun kan natti tahe laalaa, maalumaaf wal barraan keessi koo walwalaa, sababa kan keetiin namni anaan jedha kun maraataa callaa, maraachuu baadhullee coraan narra dhumus jireenya fakkeessee annumaan bubbulaa, jireenya fakkeessee annumaan bubbulaa, naaf jiraatta moo laataa kan biraatiif jiraatta, ani abdiin qabaa akka fagoo jirtu anarraa fagaatte. Ansiif quban xuuxaa atoomaaf nagante. Ansiif quban xuuxaa atoomaaf nagante. Si argee sin beeku suuraan kee naaf nafa. Oduu warra diinaan mogoleen na laafa. Hin duunee ni jirtaa jiruudhaan wal dhabuutu an garaa na nyaate. Maaliif naan dirmattu maaliif na dagatte? Maaliif naan birmattu maaliif na dagatte? Wanta ati callisteef kan ormi na dhiittu. Akka hoolaa isheetti qabdee kan na hiitu. Abdii keen jiraadhee qananiin michoomee si jala gugadhee namummaan koo coomee of biraa si dhabeen eenyummaan koo doome of biraa si dhabeen eenyummaan koo doome. Wanta ati naaf gooteen ormatu dhaadata san hunda dagattee jettee natti himta namoottan si beekan eenyummaa kee ibsuu isheen tun gaariidha jechuudhaan si faarsu takkeen gaarii namaa siitu itti balleessee jechuudhaan na gorsu. Takkeen badaa namaa ishee hin argituun mogolee na buusu. Takkeen badaa namaa ishee hin argituun mogolee na buusu. Akka ati naaf jirtu abadan hin shakku. Na dagatta jedhees abjoodhee hin beeku. Dhufaatii keen eegaa kan kee na mararee. Naaf dhufta molaata maraadhee na faree. Naaf dhufta molaata maraadhee na faree.